Tole akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii Orooteekii baga nagaan dhuftan isiniin jechaa guyyaa har'aa kana bilbila keenya qofaa fayyadamnee Microsoft Spreadsheet Office Microsoft Excel irratti kan hojjennu kan qabxii barataa hojjechuudhaaf yeroo baay'ee kan fayyadamu fakkeenyaaf kanneen akka saamii averejii fi raankii hojjechuudhaaf bilbila keenya qofaa fayyadamnee akkamittiin bifa amma asirratti mul'atu kanaatiin asirraa maqaa barataa gashnee sana booddee qabxii isaan gosa barnootaa irratti qabame akkasumas averejii saamiidhaa fi maaksimuumii minimumii gireedii akkamittiin baasuu akka dandeenyu waliin ilaalla jechuudha. Viidiyoo kana keessatti akkamittiin daataa kana gashinee sana booddee saamii fi averejii akka baasnu ilaalla. Viidiyoo itti aanu keessatti maaksimuumii minimumii fi gireedii akkamittiin akka hojjennu ilaalla. Kanaatiif kallattiimaan gara viidiyootti seenna. Ani ammaaf spreadsheetii irra waan hin jiruuf kana keessaa ba'ee kan biraadhaan bifa kan biraadhaan daataa guutee isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaatiif daataa kana akkasumatti asirraa akka jirutti qabatee as keessaa duubaan ba'achuudha. Kanaaf asirraa jalqaba applicationii kana akkuma agartanii applicationii WPS jechuudha. Yeroo baay'ee dubbisuudhaaf itti fayyadamnu jechuudha. Irraa dubbisuudhaaf yookiis akkuma Adobe Reader jechuudha. Irraa ittiin dubbisa yookiis dookumentii qabnu nuuf dubbisuudhaaf kan nu fayyadu jechuudha. WPS Office jechuudha. Kana fayyadamne bannaa jechuudha. Kun Play Store irraa argachuu dandeessu beekamaadha waan ta'eef isa kana WPS keenya yommuu bannu dursa fayyadamaa yoo jiraanne bifa kanaatiin nu bana. Yoo fayyadamaa hin jirru ta'e immoo asirraa fakkeenya staarti godhee bifa jalqabattiin nu agarsiisuu danda'a. Kana booddee dudduubatti yoon deebi'ee bifa jalqabaa sana kan ittiin akka gaafa maal akka nu gaafatuu fi maal gochuu akka qabnu asirratti erga tuqne agirii yoo noota agirii kan jedhu jira. Agirii jennee dabalchuudhaaf darbii kana jechuudha. Sana booddee WPS allow kan jedhu gaafata access to photo media and file. Okay naani allow jenne sana booddee asirraa asittis allow yoo jenne asirraa open kan jedhu jira. Asirraa open kan jedhu jira. Gara gadii kanarra immoo akkuma argitan okay gara gadii kanarra mallattoo plus sign kana jira. Mallattoo plus kana yommuu tuqnu asirraa spreadsheet new presentation new memo akkasuma new document asirratti qopheessuu dandeenya. As keessaa ammaaf kan nuti fayyadamuu barbaannu new spreadsheet kan jedhu kanaadha. New presentation PowerPoint yaadnu fayyada. PowerPoint qopheessuudhaaf meemoon wantoota bifa meemoo qabachuudhaaf achirratti hin barreeffamne jechuudha. Kan biraan asirraa new document kan jiru documentii akkuma Microsoft Word jechuudha barreessuudhaaf nu fayyada jechuudha. Kanaafuu asirraa new spreadsheet kana kan ammaa fi gara kana deemaa irra waan ta'eef kana booddee akka kanatti akkuma Excel keessa jiru seeloota garaagaraa seeloota jiranii hunduma isaanii akkasumatti jechuudha. Achii gadis tokko lama sadii gara kolomii fi roowuu
isaa irratti jechuudha. Ni qabna. Kanaaf asirratti fakkeenyaaf iddoo gara gadii kanarraa tools kan jedhu jira. Asirraa kiiboordii keenya isaan kana fayyadamnu isaan kana nammaniin asirratti wanta barreessinu amma barreesse sana booddee gara akkamittiin saamisaa akkasuma abreedii hojjechuuf dabarra jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti maqaa namaa barreessuudhaaf yoggoonni asirraa kiiboordii kan jiru kan yommuu tuqu kiiboordii asirraa naaf fide jechuudha. Sana booddee maqaa nama barreessuudhaaf fakkeenyaaf asirratti neem jedhee fakkeenyaaf neem jedheen barreessaa. Sana booddee asirratti naa barreessee jira jechuudha. Sana booddee asirraa taab kan jettu waan jira. Taabii kana yommuu tuqu gara keessatti naaf gashaa jechuudha. Taabii kana hoggaan tuqu taabii gaafa tuqu asirratti neemii naa gashee jira jechuudha. Sana booddee ammas seelii lammaffaa irratti kan fide maqaa namaa achii gadi barreessuu danda'a jechuudha. Lammaffaa irra kan fide jechuudha. Maqaan namaa lammaffaa irratti fakkeenyaaf ishii maqaa namaan gashaa. Taabechaa deemna. Taabechaa itti gashee adeemna jechuudha. Kanaafuu yeroo muraasa akka ittiin maqaa namaa yookiis maqaa barataa keenyaa gadda gashine jechuudha. Sana booddee as keessatti buufna jechuudha. Qabxiidhaaf wantoota isaan qaban jechuudha. Kanaafuu muraasa
Tole amma asirratti xumurreerra jechuudha qabxii isaanii. Kanaatiif kan nurraa eegamu asirratti saamii fi averejii isaa baasuu qofaadha jechuudha. Kanaaf asirratti saam jedheen barreessa. Saam jedhee ida'ama isaa jechuudha. Asirratti average jedhee yoon barreesse sana booddee saamii fi averejii isaanii hojjenne jechuudha. Kanneen asirra jiran jechuudha. Asirra saamii hojjechuudhaaf seelii saam jettu kan jalatti aktiiv goona jechuudha. Seelii sanarra tuqne jechuudha. Sana booddee gara iddoo gara gadii kanarra dhufna. Asirraa keyboard jedhamu. Asirraa immoo tools jedhu. Amma tools kan jiru kanarra tuqna. Tools kan jiru kana waggaa tuqnu asirraa filannoo hedduu qabna jechuudha. Asirraa amma faayil kan jiru jira. Faayilii jira bifa kanaatiin jira jechuudha. Seevii, sheerii, iskiriiptii wantoota baay'ee jiru. View jira akkuma kanaa kophaatti propertii garaagaraa qaba jechuudha. Asirratti foormaatii kan jiru yommuu wordii fayyadamnu kanneen itti fayyadamnu foormaatota garaagaraa qaba. Kanaaf asirratti seel kan jennu seelii kan jalatti merjii gochuudhaaf ifiifii gochuudhaaf foormaat peenter wantoota hedduu jira jechuudha. Istaayiloota itti fayyadamnu asirraa chaartii haayperliinkii liinkii gochuudhaaf akkasuma faankshanii koomentii fi wantoota sheepii garaagaraa galchuudhaan fayyadamtu jira. Kanaaf asirraa orderii ascending kan jennu jechuudha. Akkasuma auto sounding English. Kanaatiif asirraa propertii kan jiru kan keessaa asirraa daataa kan jedhu kan fayyadamna. Daataa iddoo jettu kanarra erga aktiiv goone asirraa dhufne auto sound kan jettu. Asirraa daataa kan jettu asirraa immoo auto sound kan jettu kana gaafa tuqnu auto sound yoggaa tuqnu asirraa sound kan jedhu average kan jedhu count numbers kan jedhuu fi maximum minimum of x kan jedhu for more kan jedhu jechuudha. Kanaaf asirraa saam kan jedhu kana tuqnu asirratti jechuudha. Iddoo barbaanne wanti saam yommuu jennu saam b2 e2 kan jedhu jira jechuudha. Asirraa b2 irra jalqabe hanga e2tti saam goote as keessa naaf kaa'e jechaa jirta jedhee nu gaafataara waan ta'eef asirraa iddoo taab kan jedhu gaafa tuqnu saam godhee nu baasa jechuudha. Kanaatiif amma gaafa jennu taabii jechuudha. Sana booddee ida'ama isaa 366 asirra fidee naaf kaa'e jechuudha. Kun ida'ama isaati jechuudha. Kanaaf ida'ama kana akkasumatti qabadhee dudduubaatti deebi'ee kanan balleesse jechuudha. Sana booddee asirraa iddoo tools jettu kanatti deebi'ee yommuu tuqu asirraa gara bitaatti achi dhufee akkas gara bitaatti seel kan jettu kana jechuudha. Kan tuqa sana booddee seel hoggaan kan tuqu kana merji kan jiru fiil kan jiru foormaat peenter kanneen jedhaman kana jira. As keessa fiil iddoo jettu kana kan tuqa jechuudha. Fiil kan jedhu kana gaafa tuqu asirraa akkamittiin fiil gochuu barbaadu daawunii raayitii aappii leeftii fi diraag fiilii kan jedhu jira jechuudha. Kanaaf isaan suni kallattii aan dabarsu jechuudha. Daawunii raayitii leeftii aappiin kuni kanaaf asirraa diraag fiil kan jettu kana tuqu. Diraag fiil kan jiru gaafa tuqu asirra mallattoon kun naa dhufa jechuudha. Seelii kana irra jechuudha. Seelii aktiif ta'e sana irra jechuudha. Kanaaf ittiin gadi diraag godhee sana booddee akkamittiin akka inni hunda isaatiif ida'u jechuudha. Tokkoon kanaatiif ida'u irra hunda isaatiif al tokko akka inni ida'u nuuf godhuu fi diraag kan jedhu kana asirraa erga nuuf dhufee booda as mallattooma kanarra gadi qabne sana booddee diraag gadi goona jechuudha. Amma gara gadiitti amma xumura seelii keenyaatti gadi harkisnaa jechuudha mallattoo kanarra gadi qabne. Kanaatiif mallattoo sanarra qabne gadi harkisnu hunda isaatiif aadi godhee xumureera jechuudha. Akkuma argitan asirra hunda isaatiif aadi godhee xumuree jira jechuudha. Kanaatiif asirra amma addition yookiin saamii isaa hunda isaa xumuree jirra. Averageetti darbinee average kan jedhutti gashuudhaaf asirra
average iddoo jedhu kana kan qabnu asirraa innis ammas tool iddoo jettu kana tuqna jechuudha. Erga average jalatti seelii average jala jiru sana active goone jechuudha irra tuqne. Kana booddee yommuu achirra tuqnu gara kanatti nu fida. As keessaa ammallee iddoo daataa jettu kanatti deebina jechuudha. Daataa kana waggaa tuqnu asirraa auto sum iddoon jalqabaa jechuudha. Asuma tuqna. Kana booddee asirraa average kan jettu jira. Average isa baasuudhaaf jechuudha. Average kan jedhu okay jedheen tuqu. Average yookaan tuqu average kan eessaa ka'ee amma eessaatti baasaa jira. Kan saamiis walitti qabee baasaa waan jiruuf asirraa seelii kana asitti deebisuun qaba jechuudha. Average kan nuyi baasnu summation wajjin miti waan ta'eef kanneen qabxii sanaa qofaadha. Fakkeenyaaf maths, physics, chemistry, biology isaan kan jiru jiramu kan inni active godhee jiru. Kanaaf gara amma biology qofaatti achi as deebisuun qaba jechuudha. Kanaatiif akkuma irra kaa'een gara akkasitti achi as drag godhachuun gara biology kan jettu sanaatti jechuudha. Sana booddee amma seelii biology jettu kanatti maatii irraa hanga biology jettu kanaatti jala seetti jechuudha. Hanga sana qofaatti kan inni select godhu. Sana booddee yoon asirraa tab jedhe kan jiru kan yommuu tuqu sana booddee average kanaan haa baasu jechuudha. Maatii, fiiziksii, keemistirii fi baayoloojii kan jedhu jechuudha. Saamii akka ittiin daballe jechuudha yoo jettan of eeggannoo godhata. Asirraa saamii kan jettu sana garanatti achi as irraa diraaga asitti goone isa keessaa baasuu qabna jechuudha. Kanaafuu asirraa tab kan jettu kanan tuqama. Tab kan jedhu yommuu tuqu average sanaa baaseera. Average isaa 91.5 jechuudha. Kanaatiif asirraa drag goone kana gadi harkisnee argachuu dandeenya jechuudha. Saamii kanaa jechuudha hunduma isaatii akkuma jalqabaatti jechuudha. Kanaaf duubatti deebi'ee asirraa tools kan jedhu kanarratti deebi'a. Tools kan jedhu kan tuqu asirraa amma daataa irra jira jechuudha. Achi as deebi'ee seelii irratti deebi'uun godhu seelii irraa sana booddee asirraa fiil kan jettu akkuma jalqabaa jechuudha. Fiil iddoo jettu kanarra tuqa. Fiil kan jettu kana gaafan tuqu asirraa drag kan jedhuun tuqa ammas jechuudha. Drag fiil kan jedhu gaafan tuqu akkuma jalqabaa mallattoon sun mul'atee jira jechuudha. Sanaatiif mallattoo kana drag gadi goone jechuudha. Asirraa mallattoo kana qabnee drag gadi goone sana booda hundasaa guutamnaa jechuudha. Kanaatiif amma mallattoo kana qabee drag gadi gochuun qaba. Sana booddee average hunda isaatii nu baasee raawwateera jechuudha. Mallattoo kana balleessuudhaaf achumarraa al tokko gadi tuqna. Sana booddee seelii kan biraa irratti yommuu tuqnu asirra average keenya nu baasee raawwateera jechuudha. Average 91.5 irraa jalqabee hanga 77.5 kan jedhu kanatti jechuudha. Kanaaf yeroo itti aanu asirratti saamiidhaaf average ilaalleerra amma kana itti aanu gireedii akkasuma maaksimaamii fi miinimaamii baasuudha waan ta'eef asirratti akkuma sana miinimaam jennee miin jennee gashine asirraa immoo maaks jennee gashine asirratti gireedii jennee gashuu dandeenya jechuudha. Kanaaf yeroo itti aanu kan waliin ilaalu taasisaa. Kanaatiif amma saamiidhaa fi average xumurreerra waan hordoftaniif galatoomaa. Chaanala kana subscribe goone subscribe gochuudhaan maatiitti dabalamaa isiniin jecha waan hordoftaniif galatoomaa. Ciao ciao.